Godina Shawaa Lixaa aanaalee garaagaraa keessatti uummanni tajaajila hawaasummaa dhabuun rakkataa jiraachuu maddeen himan. Hawaasni fi godinichi erga rakkoo tajaajila hawaasummaatiif saaxilamee waggoonni 3 darbuu kan himan maddeen qaamni dhimmi ilaalu rakkoo kana furuuf yeroo hojjetuun mul'atu jedhan. Aanota godina Shawaa Lixaa kanneen akka Aanaa Amboo, Ilfataa, Coobii, Gindabarat, Jalduu, Mettaarobii, Adaabargaa fi Aanaan Calliyaa rakkoo tajaajila hawaasummaa kanneen akka manneen barnootaa, buufataalee fayyaa, daandiif neetwoorkiif saaxilamuu himanii jiru. Waggoota 3 darban baadiyyaa aanota kanneenii keessatti manneen barnootaa fi buufataaleen fayyaa cufamanii jiru kan jedhan maddeen caccabuu daandii fi dhabamuun neetwoorkii rakkoo bal'aa baadiyyaa aanota kanneeniiti jechuun OMN itti himan. Caasaan maqaa waraana bilisummaa Oromootiin ijaaramuun nuti waboodha jedhanii himachaa namoota dirqisiisuun maallaqa fudhatan to'atamuu maddeen OMN itti himan. Namoonni kunneen bilbiluun nuti waraana bilisummaa Oromoodha hoogganaan keenya abaluu jedhama jechuun maallaqa bakka nuun siin jennetti fidii hin fiddu taanaan tarkaanfii ajjechaa sirriitti fudhannaa jechuun sodaachisanii maallaqa namootarraa saamaa turuu maddeen OMN himanii jiru. Haaluma kanaan naannoo magaalaa Naqamtee irratti hojii kanarratti bobba'anii kan turan osoo nama irraa maallaqa fudhachuuf deemanii caasaan isaanii humnoota mootummaan qabamuu maddeen himanii jiru. Gareen kun yeroo adda addaa fi bakkoota adda addaatti ergama adda addaa fudhachuun namoota ukkaamsuun fudhatanii maallaqa gurguddaa gaafachuun fudhachaa fi gidirsaa turanii jiru. Humnoonni Amaaraa sochii Oromiyaa keessatti taasisaa jiraniin guyyaa irraa guyyaatti namoota nagaa ajjeesaa jiraachuu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himan. Guyyaa 2 dura jechuun hagayya 24 bara 2023 hangar guutee naannoo mandara 5 jedhamutti namoota 4 rukkutanii tokko battala ajjeesuun namni tokko mana yaalaa erga ga'ee booda kan du'e yoo ta'u namoonni 2 immoo yaalamaa jiraachuu maddeen himaniiru. Humnoonni Amaaraa kunneen ajjechaa fi saamicha raawwachaa jiran kan itti fufe ta'uu maddeen himanii jiru. Ammallee humnoonni kun Oromiyaa keessatti humna jabaa bobbaasanii waan jiraniif uummanni keenya xiyyeeffannoon of ittisuu fi eeguu qabaa jedhameera. Waraanni mootummaa qabata waraana bilisummaa Oromoo jedhuun iddoowwan garaagaraatti haala suukkanneessaan ajjechaa itti fufuu maddeen himan. Nama nagaa deeggaraa siyaasaa kamiituu hin taane waraanni bilisiginnaa shakkii qofaan ajjeesaa jiraachuu maddeen OMN itti himaniiru. Godina Arsii Aanaa Zuwaay Dugdaa magaalaa Ogolchootti dargaggoo Gammachuu Tilmoo Haajii Dambii jedhamu waraana mootummaatiin ajjeefamuu miseensi maatii OMN itti hime. Aanaa Zuwaay Dugdaa ganda Hulaa Arbaatti lola waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemsifame hordofee gaafa guyyaa 18 baatii 8/2023 waraanni mootummaa dargaggeessa umurii 16 ajjeesuu maddi OMN garasirraa dubbise himee jira. Abbootiin qabeenyaa dhalootaan Amaara ta'an loojistikii haaraan faanoo gargaaruuf socho'aa akka jiran keessa beektonni OMN itti himan. Abbootiin qabeenyaa dhalootaan Amaara ta'an okkora hidhannoon deeggaramee kan naannoo Amaaraa keessatti adeemsifamaa jiru utubaa turan mootummaan herrega baankii isaanii akka hin sochoone taasisuu wajjin wal qabatee loojistikii haaraa faanoo ittiin gargaaran baafataa jiru jedhu maddeen odeeffannoo OMN. Abbaan qabeenyaa Abbabaa Taaddasaa fi gareen isaa faanoo maallaqaan gargaaruuf dhaadannoo qabeenyi keenya uummata keenyaaf jedhuun qabeenya kanaan dura kuusanii lafaa qaban maallaqatti jijjiiruun faanoo gargaaruuf qophaa'aa jiru. Abbaan qabeenyaa Star Group Abbabaa Taaddasaa soogidda kuntaala miliyoona 2.3 kanaan dura Affaar keessatti kuusee jiru baasee rabsuun faanoo gargaaruuf akka jiru kan himan maddeen mootummaan abbootii qabeenya isa jala ta'anii hokkora biyyattii keessatti uumaa jiran to'annoo jala oolchuu qabaa jedhan. Humnoonni Amaaraa mootummaa bilisiginnaa inni dhachiifamuun bobbaafaman sabaa fi sablammoota biyyattii balaaleffachuun lubbuu namaa balleessuu qabeenya saamuu fi dhiittaa mirga namoomaa raawwachaa jiru. Humnoonni kun jibbinsaa fi ajjechaa akka meeshaa waraanaa fi injifannootti kan fayyadaman sabaaf sablammoota biyyattii waliin walqixxummaan jiraanna kaayyoo jedhuun qaban. Maqaa Itoophiyaa jechuun Amaara jedhuu fi seenaa abboota keenyaa deebisna jedhuun gochoota suukkanneessaa dhalli namaa raawwataa jira. Haa ta'u malee naannoo Amaaraa keessatti hokkora uumameen mootummaan bilisiginnaa aangoo isaaf jecha tarkaanfii irratti fudhachuu eegalullee naannoo Oromiyaa fi bakkoota biroo tokko keessatti eeyyama nama ajjeesuu qabeenya saamuu fi dararaa adda addaa raawwachuu waan eeyyamameef fakkaata jechuun uummanni miidhamaa jiru ni himata. Qondaalota adda bilisummaa Oromoo Burraayyuutti hidhamanii jiran keessaa obbo Lammii Beenyaa dhukkubsatanii guyyaa kaleessaa hospitaala geeffamanii akka turan itti gaafatamaan qunnamtii hawaasa ABO obbo Lammii Gammachuu himan. Obbo Lammii Beenyaa dabalatee namoonni 3 dhukkubsatanii haala ulfaataa keessa jiraachuu Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork yeroo adda addaatti gabaasaa tureera. Obbo Kennasaa Ayyaanaa fi obbo Gadaa Gabbisaa dhukkuba ulfaataaf saaxilamanis yaala ga'aa fi wal'aansa barbaachisaa argachuu dhabuu isaaniitiin dhibeen isaanii yeroo irraa gara yerootti itti hammaachaa adeemaa jiraachuu Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork miseensota maatii irraa odeeffateera.
gaafatamaan qunnamtii hawaasa abaa'oo obbo Lammii Gammachuu haala qondaalonni kunneen keessa jiran ilaalchisanii yaada OMN'if kennaniin qondaalota kanneen irraa sarbama mirga namoomaatu raawwatamaa jira jedhan gabaasa qophaa'eef Yaasiin Hasan. Waggoota sadii dura kan hidhaman qondaalonni adda bilisummaa Oromoo murtii haqaa utuu hin argatin sarbamiinsa mirga namoomaa ulfaataaf saaxilamanii dararamaa jiraachuu dhaabbata falma mirga namoomaa Itoophiyaa dabalatee miidiyaaleen adda addaa gabaasaa turaniiru. Manneen murtii sadarkaa naannoo fi federaalaatti qondaalonni kunniin akka hiikamaniif yeroo adda addaatti murtiiwwan dabarsanis Komishiiniin Poolisii Oromiyaa garuu manneen hidhaa itti jijjiiruu darbee mirga dhalli namaa uumamaan qabullee isaan dhoowwatee jira. Qondaalota kanneen keessaa tokko kan ta'an obbo Abdii Raggaasaa erga hidhamanii waggoonni 3 xumuramuun afuraffaa qabachuuf kan aggaammatan ta'us waa'ee hidhamuu isaanii ilaalchisee poolisiinis ta'u abbaan alangaa sababa quubsaa dhiheeffate hin qabu. Ajjeefamuu artistii Haacaaluu Hundeessaa booda mana jireenya isaanii keessaa kan qabaman qondaalonni kaanis erga hidhamanii waggoota 3 xumuraniiru. Qondaalonni olaanoo abaa'oo kunniin balleessaa tokko malee waan hidhamaniif manni murtii yeroo adda addaatti bilisaan akka ba'an murteessus Poolisiin Oromiyaa qabata ajaja qaama olaanuu jedhuun manneen hidhaa adda addaa fi waajjira mootummaa keessatti isaan hidhee tursiiseera. Bakki isaan itti hidhaman mana hidhaa namoonni itti hidhaman ta'uu dhabuusaaf rakkoowwan dhiheessii fi midhaan nyaataa uffataa fi yaala fayyaaf saaxilamuuf dirqamaniiru. Yeroo adda addaattis dhukkubsatanis wal'aansa dhabuudhaan hanga qaamaan miidhamuutti qaqqabaniiru. Obbo Kinnaasaa Ayyaanaa dhukkubsatanii sababa yaala dhabaniif yeroo ammaa kana wiilcheriin socho'u. Bifuma wal fakkaatuun obbo Gadaa Gabbisaa fi Lammii Beenyaas dhukkubaan saaxilamanii haala ulfaataa keessatti argamu. Guyyaa kaleessaa qondaalli abaa'oo olaanaan obbo Lammii Beenyaa dhukkubsachuun poolisootaan gara hospitaalaa geeffamuu gaafatamanii qunnamtiin hawaasa abaa'oo obbo Lammii Gammachuu OMN'tti himaniiru. Obbo Lammii Gammachuu uummatni Oromoo qondaalota kanaaf sagalee akka ta'u gaafachuun miidiyaalee fi dhaabbileen mirga namoomaa dhimma qondaalota kanneenii callisuu akka hin qabnes gaafataniiru. Hidhattoonni naannoo Amaaraa ganama har'aa Salaalee gandoota aanaa Abbichuu fi Nyaa'aa lamarratti haleellaa banuun jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Hidhattoonni ganamaan gandoota aanichaa Gaamoo fi Naasrii mana horoo jedhaman irratti haleellaa bananii jedhame. Erga haleellaa bananii booda humna addaa Oromiyaattiin ofirraa deebi'uun jiraattonni himanii jiru. Hidhattoonni kunneen torban har'aas aanuma kana ganda Naasrii mana horoo irratti haleellaa banuun milishoota 3 ajjeesuun isaanii ni yaadatama. Tibbana sagaleen waliin dubbii bilbilaa hidhattoota kanneenii miliqee bahee akka agarsiisutti dirree lolaa gara giddu galeessa Oromiyaa fiduun karoora isaanii akka ta'e akeekanii turan. Uummanni gandoota daangaarra jiru sodaa guddaa keessa jira. Sochii humnoonni finxaaleeyyii Amaaraa gara Oromiyaatti taasisaa jiran babal'achaa jiraachuu hordofee uummanni gurmaa'ee daangaa isaa eeggachuu akka qabu hubachiifame. Aanaa Amuruu magaalaa Agamsaa daandii guddaa kan laga Abbayyaarraan humnoonni kun itti ce'an milishoonni ijaaramanii eeguun gocha akka jalqaban waajjira koominikeeshinii aanaa Amuruu ibsee jira. Bakkoota humnoonni kun buufata taasifachuun kallattii adda addaatti bobba'aniif xiyyeeffannoo kennuu fi barbaachisaadha jedhamee wabii xilaa'uun dabalata qaba. Sochiin eegumsaa kun kan jajjabeeffamuu fi iddoowwan biroottis baratamuu qabaa kan jedhan maddeen Oromiyaa keessaa iddoowwan humnoonni kun baay'inaan qabatanii jiran irrattis xiyyeeffachuun barbaachisaadha jedhaniiru. Riqichi laga Abbayyaa daangaa naannolee Oromiyaa fi Amaaraa wal quunnamsiisuu irratti milishoonni ijaaramuun eegumsa jalqabu koominikeeshiniin aanaa Amuruu gabaasee ture. Iddoon kun poolisii federaalaan eegamaa kan ture yeroo kana gadhiisanii deemaniiru. Oromiyaa lixaa aanonni akka Giddaa Ayyaanaa Amuruuf Kiiramuu keessaa buufata humnoota kanaa isa bal'aa kan taate magaalaa Haaroo irratti mootummaanis ta'e uummanni xiyyeeffachuu qabaa jedhan. Riqicha laga Abbayyaa kana qaxxaamuranii ce'uun Oromiyaa iddoowwan adda addaatti miidhaa guddaa geessisaa turaniiru. Eegumsi milishoonni riqicha Abbayyaa irratti taasisuu eegalan kan jajjabeeffamu ta'uu himuun Oromiyaa keessaas humna jabaa qabaachuun isaanii dagatamuu hin qabu jedhameera. Magaalaan akka Haaroo buufata isaanii guddicha kan ta'e yeroo ajjeechaa raawwatanii fi saamicha taasisan iddoo kanaa ka'anii iddoo kanatti galuu jedhan. Hanga magaalaan Haaroo kun harka humnoota kanaatti hin baanetti rakkoon kun hin dhaabbatu kan jedhan maddeen Kiiramuu, Giddaa fi Amuruun illee balaa iddoo kanaa ka'uun miidhamoo ta'uu himan.
Ji'oota sadan darbaniif mootummaatiin ugguramanii magaalaa Finfinnee keessa turuu kan himan abbootiin amantaa kunniin sababa doorsisa adda addaatiin guyyaa kaleessaa magaalaa Finfinnee irraa ba'anii Bishooftuutti akka galan ibsu. Bishooftuu mana tokko keessa buufatanii jiraachuu kan himan abbootiin amantaa kunniin kaleessa akkuma dhufne as buufanneen tikni nageenyaaf qaamoleen dhuunfaa konkolaataa dhaabbilee gargaarsaan adeeman gara bakka nuti jirru dhufanii akka magaalicha keessaa baanuuf nu ajajanii jedhu. Abbaan amantii OMN'if yaada kennan kun yeroo ammaa kana abbootii amantaa kana waliin Bishooftuu akka jiran OMN itti himuun kaleessa galgala qaamoleen mootummaa uffata poolisii Oromiyaa uffatanii fi qaamoleen dhuunfaa konkolaataa NGO'tiin imalan bakka isaan jiran dhaquun hangaarraa ganama keessaa sa'a 5tti magaalaa Bishooftuu keessaa akka baanuu nu akeekkachiisanii turanii jedhan. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana achuma magaalaa Bishooftuu keessaa akka jiran kan himu maddi keenya kun Phaaphaasiin kutaa lallaba Shawaa Bahaa magaalicha keessaa akka baanuuf dhiibbaa nurratti taasisaa jira jedhan. Kana dura Phaaphaasonni Sinoodosii Oromiyaatiin muudaman kunniin abbootii amantaa manneen amantii fi gadaamota adda addaa bulchaa turan akka ta'an kan himan maddi keenya haala salphaa fi tuffii akkanaatiin murtee tokko malee isaan bittinneessuuf yaaluun dogoggora guddaadha jedhan. Yeroo sochiin Sinoodosii Oromiyaa eegalutti mootummaan naannoo Oromiyaas ta'u federaalaa mirga afaan ofiin tajaajilamuu gaaffii bu'uura dhala namaati jechuun deeggarsa adda addaa nuuf taasisaa turus yeroo ammaa kana waadaawwan kana dura nuuf seenee gadaamotaa fi manneen amantaa hojjechaa turrerraa nu waame diiguun inumaa'uu nu doorsisuu eegaluun isaa nu mufachiiseera jedhu abbootiin kunniin. Yeroo ammaa kana rakkoo hammaataa keessa jiraatanis rakkoon kun qorumsa darbu waan ta'eef dhugaa qabannee kaanee hanga milkeessinutti of duuban deebinu jechuun OMN itti himanii uummanni bal'aan xiyyeeffannoon akka isaan hordofu gaafataniiru. Dabalataanis hawaasni Oromoo Ortodoksii Oromiyaa kadhannaatiin nu cinaa dhaabbatu jedhaniiru. Uummanni olala ilmaan abbaa gadaatu biyya bulchaatiin burjaaja'uu akka hin qabne kutaaleen hawaasa garaagaraa hubachiisan. Warra abboota Sinodoosii Oromiyaa hundeessuun mirga afaan ofii waaqeffachuu uummata Oromoo mirkaneessuuf qabsaa'an hanga kana saalfii malee hiraarsee ilma abbaa gadaa ittiin jedhanii waamuun gonkumaa waan hin fakkaanne ta'uu himatanii jiru. Warri dhiibbaa abboota Sinodoosii Oromiyaa irra gahaa jiru ilaalchisuun marsaalee hawaasaa irratti yaada isaanii barreessaniin mootummaan kun uummata Oromootiif naatoo wayituu kan hin qabne ta'uu ibsan. Warri ilmaan abbaa gadaa ofiin jedhu kun warra abboota gadaa jumlaan rashanee ta'us akkamiin daganna jechuun gaafatu.